Allahi wabarakaatu. Akkam ooltan hordoftoota kiyya? Nagayaa fi fayyaa naaf qabdanii? Anis alhamdulillah. Arra viidiyoo ajaa'ibaatiin hin isinii deebi'e, viidiyoo bareedduu dhalaa fi viidiyoon tiyya ta'arraa maali? Jalaaliiba masriidha, takkaa'u maal jaaniin, huccuu mana keessa uffatan ta masriidha. Saniin mushtariyaata kiyya takkaa'u shoppingii kiyyan isin garsiisa jeeti. Afaan Oromootti waan ja'amu beeku. Tana dura yeroo hedduun isin gaafadhe, afaan Oromootti waan ja'amu yoo beektan naaf himaa. Dhiifama. Biyyee haa eegallu. Takkaffaan kana qoy istaandirra kaayatiin isin arkisiisa. Akkuma arkitanitti jallaabiyyaan duraa kana fakkaataa bal'aadha. Yani sitrillee ni qaba jechuudha. Arkitanii fa harki isaa guutuudha miti. Anaatutu akkanaa xalaba, harki guutuutis ni jira, harki muraatis ni jira jechuudha. Maallaqni isaa riyaala 50. Jalaaliiba masrii, masrii beekamaa, riyaala 50 fi 60 gurguramaa jechuudha. Kana fakkaata. Jallaabiyaan lammaffaa takkaa'u uffata jedhaniini takka shiita, shiita osoo hin ta'in carqiin isaa akka shiitaa taate, carqii furdoodha. Jalaabiyaa masriyaa jedhaniini, masrii dhufaa jechuu biyya tanaa. Fa akkuma arkitanitti kana fakkaata. Jallaabiyaan tun meeqaa ka jettan yoo taate, ni mul'attiini. Jallaabiyaan itti aantu gurraattiidha. Gurraattii tana hedduu naa taate, bareeddu, ammas carqiin ishii hedduu bareeddu. Qooya achiin isinii siqaa. Dheertuudha. Bal'oosii harki isiitis dheeraa humaan jiru gabaabaa akka tana duraa sanii miti jechuudha. Tuni jallaabiyyaa sadaffaatii jechuudha. Sadaffaan gurraattiidha. Hayyee, itti aantu haa laallu. Hayyee, jallaabiyyaan takkaa'u maal jennaan gaan beeku, jallaabiyyuman jaan haga naa barreessitanii naa himtanitti. Jallaabiyyaan raqmii afuraffaadha, tana fakkaattii, adiidha. Laalaa tafaasiila ishii, harki isii xiqqoo gabaabaadha. Yaani mana keessa itti dalaguuf kana kanaaf haalan tahaa jechuu, gizee ajnabiin jirtu harka ol hin qabattu. Fa dheeraa xabaan, dheeruminni kiyya 160, saniifuu narra dheeraa tahaa, ni mura. Mushkilaa miti, rakkoodhaa miti, ni mura. Gabaabdullee miti, dheertullee miti, garuu nama dheeraaf haala akka bareeda tahaa jechuu. Hayyee, arkitanii haalan haalan na bareeddee adiin tuni jechuun, adiin hin jaaladha. Hayyee, itti aantu ta raqmi jallaabiyyaa raqmii shanaffaa haa laallu. Jallaabiyyaan itti aanu kana fakkaataa. Tun maashallah hedduu dheertu, lafa harkisti xabaan. Bal'inas ni qabdi. Hayyee, jallaabiyaan tunis harki isiidha haalan haalan gabaabaadhaa miti. Bas mana keessatti dalaguuf gizee ajnabii mana keessa jiraate ni tahaa jechuudha. Hayyee, jallaabiyaa itti aanu haa laallu. Akkuma arkitanitti tun jallaabiyaa itti aantu. Khalaas, tun ta itti aantu jechuudha. Harki isiidha xiqqoo gabaabduudha. Hayyee, amma ka itti aanu haa laallu. Hayyee, jallaabiyaan akhiraa takkaa'u ta macarrashaadha. Tana fakkaatti, laala, tan haalan hin jaaladhe. Maaliif hin beeku. Kalarri isiidha yaani kalara hedduu waan qabduuf, takkaa'u akka baanan baddaa fi gammoojjii jaan namni keenya fasaniif hin saan beeku. Almuhum haalaan naa taate, haalaan hin jaaladhe. Laalaa fageenyanii. Tunis maallaqni isaa hundinuu, maallaqni isaanii hundi takkaa jechuudha. Riyaala 45. Marraa hedduu hedduu naa tahanii, tana haalaan hin jaaladhe. Maaliif hin beeku. Ani yeroo hedduu kalara maal jaanii, akka biyya keenya boggee jaaniini, kalara faaqi'a haalaan hin jaaladha yookiin tanaafi. Almuhum, amma viidiyoo teenya nihaaya isaa geenye jira. Walitti laga gaafaan. Viidiyoo teenya akhira geenye jira. Saniifuu haay, isiniif tamii isinii tahee komentii jala naa barreessu, isinii tahee komentii jala naa barreessa. Akkasumatti yoo maaligaa mahallii takkaa bikka bitu bittan barbaaddanii, raqmii isaa as jala isinii kaaya erga barreessitan booda jechuudha. Hayyee, Asumarrattiin isinii dhaabaa, nagayaan naa tura, nageetti.